Mana kiyya rafneetti. Sheekh amata meeqa barbaadde? Aboo qabdi nama jabeeti. Afaan nuti qabu. As qabi. Nama waan takka hin balleessinee mana. Jamaalee. Jamaalee. Awwa jala dabar. Harka duutu bakka akkama qacam godhite ol kitayi. Ol kitayi. Ol kitayi jin. Ol kayi gaafadhu. Akkattu isin duraan deemaa. Gaafadhu ol kaasi haa hojii Ol kaasi. Awa jiqilee wal bira na dabarsite wal. Dhayi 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 barka waan inni godhe ni beekta dhayi. Dhayi. Awa jamaaleen akkana narraa dalagee wal kee. Daawwattoota fi daawwattoota keenya nunoonaa fi ammaqaayin jirra alhamdulillah galata rabbiiti ni jirra maalirra jirtan jechuun keessan hin oolamu gaarraan tana hunoo information ajaa'ibaa harkanneeti deemu jirra halkan kanaan baanee nuti gallee waan rabne qamaanee mirqaannee halkanii guyyaa dalagaa teenya itti fufaatuma jirra har'a maal qabattanii dhuftan jechuun keessan hin oolamu har'a wanni qabannee dhufne kunoo gaa mucaa Mahammad san maan nu bilbilee bakka inni jiru. Egaa akkasumas daawwattoota keenya ni dhabamne dhiyoo tana guutumaan guututti anfaan viidiyoo takkallee isin maraan jiru waa takka waa kijirraa quba qabaachaa hin jirtanii. Garuu immoo daawwattoota keenya irra awwaan waanin tashadhee tashadheetumaan usee taa'u jira. Waanin godhuu deemu niyadheetumaan usee taa'u jira amma telefoona natti dawwalanii nu naa taa'ee takziinaa kaa nabi mawlidii har'a gartee nabi mawlidii du'aa'ii godhu jiruu natti dawwalanii akkatti Mahammad gurbaa hijaaja Namaaf bilbilee nutti hime. Namaaf bilbilee nutti hime. Gurbaa waan hamtuu nu godhee shittaa teenyaa fi balaa waa meeqa namaa wajjillee eega wal nu ficcisiisee miskiina fakkaatee wal nu nyaachise san kunoo mana kiyya rafu jira jedhee taa tokkoon nu dawwalee nutis barbaada isaa akka jabaa waan itti jirru amma kana gubbaa sanii yaa'u jirra. Itti yaa'u. Daawwattoota keenya waan irra geenye nu laala nutis dubbii tana karaa irraa baafna jala kana guutuu qaqqabnee waliin geenye. Amma bakka takka Wanta goona. Isaan hunda galgaluma kana qabna ni beektaa? Galgaluma kana irra itti yaanee qabna. Gurbaa Mahammad miskiinticha kaa mana kiyya manguddummaa dhufee kaa akkasitti dubbii waliin laaqasanii sani gaa daawwattoota saniif jaanaa nagatti dubbii sun. Kunoo faana dhageenye hordoftootaa fi daawwattoota keenya rabbiin waa milkeessu akka nu bilbilanii nutti himanitti mana kana jira jedhanii mana hordoftootaa fi daawwattoota keenya akka dhageenyetti kunoo mana bakka inni rafu jirutti namni bilbilee nutti hime bakka san bira geenye jira amma mana san bira geenye jira rabbiin waa milkeessu gaama qabe. Egaa kunoo geenyee jirra manni asiin ol seenanii tarkaanfii lama. Kaameraa keenya cufnee Ulaa mana seenanii bira gahuudhaaf ol seenneeti. Kaameraa keenya. Waa rafu jiraatu waa taa'ee qama'u jiraatu rafu jira jedhanii nu yaamanii nu shawwadanii hin beekne gaa'e. Rafu Bakka jira kana nuti waan aaxiraa guyyaa meeqa bulee jedhanii. Daruurii waan nama barbaada dirqama waan isa kana qabuu qabnuuf wanni fayyadamu jettu ol seenneetuma qadamu goona. Inni Seenneetuma qajam goona. Mana bira keenya kaameraan hin cufammaan keessa dhahinee qabnu. Banaa ta'ee jaaniiti. Ta'uudhaan dhiisne. Akkami daawwattoota keenya manni inni rafu jiru kun asii nuti mirqaannee tal jennee deemu jirra. Itti dhahinee Manni inni rafu jiru nuti isa dhiisi nuti isa dhiisi yeroo gurguddaa akka goone gartee gartan akka goone yeroo gurguddaa akkasitti dhadhabaafne kanumaafuu mana ol seennee qaaxilaa guyyaa meeqa buleeti rafu jiraa arraan tana na bira dhufee rafu jiraa jeetee saafni keenya tokko bilbilee nutti hime nuti jala dalagu jirraa gallee hin rabne nuti isaa miti jara guutuu akka bakka takka goone gartanii jirtanii ammaan dalagaa mana san Mana ol seenu jirra mana ol seenu jirra wanni takka hin jirtu suuta dubbachuu jirra. Sagalee xiqqeessi sagalee xiqqeessi sagalee xiqqeessi. Waan ammaa kana ol seenu jirra. Yeroo rafuu rafu jira haala wanni mucaan jiru dhuguma. Qaaxilaa guyyaa. Namni tokko godhee hin jiru. Ulaalleen banaadha jette daawwattoota keenya akkuma mucaan bilbilee nu hime ol seenna isa qofa malee namni tokko hin jiru. Ifaa ishee ifaa ishee ifaa. Kun asirraa lala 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 maama lala bakka rafu lala lala qabi amma qabi dafi qabi. Wanni isa wayii feesisaa? Abba Qaida. Jamaal jinnii maalaa jettaa Mana kiyya rafneetti. Seera kaamata meeqa barbaadu jiru. Jamaalee. Aboo qabdi nama jabeeti. Afaan nuti qabu. As qabi. Nama waan takka hin balleessinee mana. Jamaalee. Jamaalee. Awa jara dabar. Jara na waan takka hin balleessinee bara. Awa jara lana didina. Jamaalee. Jamaalee mana kiyya rafneetti teeti nama nayyaabte nama wallola. Jamaalee. Dhaabbiin qaba. Awoo nama na qajeelchee kutee awoo namni na dirmatullee hin jiru awoo jarana. Kilboona fudhadhaa awoo na gallakkisaa jarana awoo. Awoo na dhiisaa. Awoo bakka na dhiisaa yaaboo. Awoo jawwee sana narraan kaayinaa. Maamadiittiin bilbilaa. Haa. Wanna Awoo ta'e. jarana na dhiisaa. Inni nu barraan wanna ta'e jira kana waa takka hin beeksisu qabi. Hoo Maamadiin. Mee aanni sansa. Hadanii bitaa Maamadiin karaa biraa barbaada qotee Miti gaa walitti godhe kaa. gurbaan mul'atee hin jaani. Maamadiin. Dafi hoo Maamadiin dafi dafi dafi. Dafi dafi. Awoo na dhiisaa. Agarree jirraati bakka sanii hoo bakka nutti himatan bakka jamaalee nutti himatan achi jiranii mana sarara jira mana san keessa akkasirra jira. Ajam godhe ajam godhe. Jama hoo dafi. Takka balleessinee barayyaa. Awoo akka dhumaa yaadiyyaa jarana waan takka balleessine. Yaa na dhiisaa. Awoo jamaalee. Jamaalee nama wal lolaan na fitti yaa ati mana kiyyara haramneette. Rahmatan godhini. Rahmatan godhini. Haadaan ina. Haadaan inaati dhagee kan sin jee. Haadaan inaati. Nani dhin akkanumatti isin hojii deema. Tanni nu godhani beektami. Tanni nu godhani beektami. Akkatti isin nuti gadi ni harkaa. Harkaa fi miila. Harka irra nan ajjatin qabu. Magaalaa waliin dhoytee ijoollee waliin laayitee. Yaaboo akka heerumaa yaadee jira waa takka Magaalaan hambifne. Isinitti wantu fudhate malee waa takka Xumura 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 cufne hanga waa. Hanga inuu hanga inuu. Akka lallabne namni wanni dhaati. Urjiin jamaalee maal yaamtaa urjiin afaaniin. Eenyu dabaluu jirta isaati. Inni jamaa wannatti nama biratti dabaluu jira garee ta'an ta magaalaa keessa Dabaluu jiri deebi'aa jiru. ta magaalaa keessa facaatee. Awwa mana kiyya rafna jeeti nama isin nan yaame jamaalee si yaameemi. Akkana dawaan keessa. Akkana goota sanni beektaa maymi waan. Awwa waa takka isin goone amma. Akka urjiin ta'a. Najjaanee jirra irra. Har'a jabe najjaanee jirra amma kaa jabeessi qabi. Jabeessi qabi. Hiineeti. Harka nan micciirin qabu. Maaltu faradaa nama dalii sana nama hojii wal nu ficcisiisuu fi balaa tana hunda faradaa si ofee. Akka manguddummaan nu dhuftee manguddummaa Yaa waa akka heerumaan akka isin walii araaramtanii yaadde malee hawwa. Akka isin walii araaramtanii yaadde malee hawwa. Ol kaitaa ijii nuti ol kaitaa harka duuba bakka akkasuma qacam godhite ol kaitaa ijii. Ol kaitaa ijiin. Ol kai gaafadhu Akkattu isin duraan gaafadhu ol kaase haa hojii Ol kaase. Awa jiqilee wal bira na dabarsite wal. Dhai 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 barka waan inni godhe ni beekta dhai dhai. Awa jamaaleen akkana narraa dalage wal keessaan. Kophee kami kaannoo? Hidhaa itti gebeesi hidhaa itti gebeesi hidhaa san duubaatti gebeesi. Awa amma ona jabaattee jirti baryaa. Amma ona jabaattee jirti. Duubaatti gebeesi. Awa narraa laaffisa awa obboleessoo yaa narraa laaffisa yaa yaa diina keessanii narraa laaffisa. Awa akka heerumaan yaadeeti awa yaa. Dhaab dhaab ulaan ulaan banaati qabi Muhammadin qabi haa deemi qabi haa deemi akka ajaa'iba qabi. Afaan usdiin kaa alatti hin dubbatin jiin hin dubbatin jiin kaa Sagalee kan namni tume. hin dubbatin Awa jiin jennan dhiitiin kaa'u nan dhiitiin kaa'u. hin dubbatin jiin Yaa nan dhiitiin kaa'u. hin lallabin us Haa usee usee. afaan waliin qabadhu hin lallabin Haa osoo usee. hin lallabin us Haa usee. baasi baasi Kophee maal? Miilaan adeemu. baasi miilaan adeemu.